Hamza. Bakka wantaa san geessineetu mana kaasa Qabe guutu. maal qabte mana kana. Hai maal obboleettii qabde hai gadhiis haal. Mucaan qabde maal si fide. Hai. Mucaan maaltu duti dhok? Boo dhala dhala. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftoota fi kabajamtoota keenya akkuma agartanii Humeerilleen dhufee jira waan nan jee dhufe garuu bakka itti deemu jiru tana ittiin himnee mufaajaadha. Walumaan ka'aa garuu tahaa isallee gizuma gallee waa hundaa waa agarta. Garuu amma yoo na himte waa maali? La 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 siin himu maaliif jennaan yoon si hime yoo kenna galan deemtu ta'a amma yoo na jalaa dibbe yoo. Yoo na jalaa dibbe beekaa ittiin himu maaliif jennaan yoo nama itti hime na jalaa didan yaas. Baay'ee deemaati. Akkasiiti waan jiru hunda nama hojii daawwadhaa as dukkana gabbuuna. Rifachuutti hin jira garuu maali? Maaliif rifatu? Hin beeku gaafa itti naan deemu jira. Maaliif rifattaree? Ayisii wajjin jira wayin hamtuu si yaadaanu. Maaliif rifattaa waree? Asii manneen kana abbaan mana bakki naan namatti yaanu mana kana namni takka hin jiru yoo namni biraan mana boodaan galan gabbee kana dhufee mana seene malee zin jennee mana seene. Honoraa hulalleen tana humeerilleen kana rifatutti hin jiru waan rifatuuf hin beeku garuu wayin hamtuu itti yaadaani maaliif jennaan obboleettiin hamtuu namatti yaaddu. Nama takka mana hin jiru gisee nan deemee mana booda akkasii nan taate maleedha nu faana tura. Hai. Hamza. Umay. Akkam. Akkam. Nagaa. Nagaa. Fayyaadha. Fayyaadha. Maal asii gootu baadiyyaa sana? Haa baadiyyaa sana galeetiin as jirame. Hai. Wallaahi. Sii taate immoo baadiyyaa. Eessa? Karaan kan wallaahi isin cumaan na fidee bakka takkaa si geessan jette. Hee? Maali? Maali eessa dhuftee? Maali? Maali? Maali waan dubbatu laata itti haasee haasaa irra Rakkoon jiru moo maali? Eessa beekte eessa? Isiin obboleettii tiyya haali. Duuba ati lammaffaa maal dhufta? Hayi lammaffaa ati lammaffaa isaan mana kanatti deebiteera duuba. Bara ammaan gabbee giseen gabboo namni takka mana hin jiru. Ati umay bitte maal dhufta? Maaltu si naqe? Hayi maali anaa bitti saa Ishii laata maaltu si naqe? Wee Maali gaa? baarake. Maali yoo gaamilota? Dhaqe. Maali? Eh? Rakkoo isin lamaan jirtu jiru moo maali sila? Rakkoon hin jirtu. Waan jiru ati waa hundaafuu numa agarta. Maali maaltu jiru? Wanti wanti takka hin jirtu afaan wal qabi. Ati maal ittiin Afaan wal qabi. Ati Afaan wal qabi wanti takka hin jirtu. Wanti takka hin jirtu yoo waan. Dubartii jenna kaa'u deemta ittiin haasaa irra keetiin waan jiru hundoo. Hayi Maaltu jiru? itti inni asitti Wanti takka hin jirtu waan isin jettus takka waan sanii tumjoon kun jirtu afuuftu buqi. bufii. Hayi afaan jalli jira. Arrabsu jirta. Si galtee akka hin. Inni maaliif akka tollata? Maaliif akka tollata? Rakkoo isin deemtuun beeku. Rakkoo isin deemtuun. Maali? Maali? Maaliif akka tollata? Barbaadii Asi- baatii takka Maal? guutuu baatii takka guutuun barbaadee bakka inni jiru kan ta'e barbaada. Maaliif nu barbaadde? Baga si barbaada. Maaliif nu barbaadde? Obboleettiin isin. Obboleettii tiyyee maali? Awa baga rabbiin na baase. Ganii isin ajjeesin duuf kaatee na argatte. Kan Waan isin tun deemtuun Hamza asumaaf akkana jedha. anumaaf isin dhagee waliin qabu kana akkana diina waliin nu godhu namni ta'an kan guyyaa hiriirri kuttee as dhuftee. Maal si Aboo ticajjii mee kijibaa? Laal harkaan na fiigdi bara. Bakki gaa wanni kana. Gaddaa gaddaa fiigdi gaddaa fiigdi. Bakki gaa kana tasgabbaa'ee taa'ee maaliif hoollattaree waan dalagaa hunda dhugaa jiru hin deeman irraa bahuudha nuti maali? Maal balleessu waan balleessu? Waan balleesse bari inni nama umrii ta'e guutuu sitti jibsaayee hojii hojii nyaata. Yaa hin kijibin hin kijibin. Harkaan dura Hamza. Wayi dura harka irraa Naafisi beekame dhiisate ati maata. Ee qalbu afaanii walii afaanii walii Naaf godhu. keessa wal beekne koo. Maal dinummaan an asitti shiraada akka isii yaaddutti an sitti shiraada. Yoo isa shira yaadu baate maal baadiyyaa kana keessa gootu? Baadiyyaa baadiyyaa dirqama baadiyyaa nu isa shiraadu qaban. Wayi yaa rabbi miskiin wallahi ati kun amsaa keenya wallahi. Eenyu maqaan isii maqaan isii beekamu. Maqaan isii. Ati mana kana maal goota? Waliin beektan isin lama. Waliin beekne asitti dhuftee fitina na keessa dheengatti naafi micoo ollaa kana galtu takka asitti balaa nu Eenyu dhuftee maqaan isii? Maqaan isii? maqaan isii tun beeku micoo ollaa na malee. Miyyoo maqaan isii natti hima. Itti hima haa wayir. Itti himee sin jee bar mucayyoo. Mucayyoo kan. Mucayyoon jaartii isaa tafasaa. Jaartisees jaartisees hin jiru. Jaartisees si nafa lu gare. Harkaan irraa achi ilaali. Of kabaji ilaali. Sodaatee hin qabu. Ni fuune wallahi jibanii takka dhugaa seen. Ni Mana fuune. kana maal goota iyyee? Mana kana maal goota? Mana ollaatti mana ollaatti na laaltee tuma na dhufte mana kiyya gamana. Ammaan gabbee ani. Duuba mana kiyya mana biti saayiba kiyya omeegis mana Mana kiyya mana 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 nama mana fiddu. Harkaan. Bara isitti hin finne mana kana ni biran fide malee isa. Biran fide. Eh? Amma kaakeetiin deema gaa isin irraa. La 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 ta'i. Ta'i. Kaakeetiin deema. Ta'i ta'i ta'i. Ati manaa garuu keessa ta'i. Gaariin Ani si bira dhufu. Ol siki ta'i. Laa laa. Ati ol siki ta'i. Ati shaayii sibiilaa baame. Ol siki ta'i. Ol siki ta'i. Ol siki ta'i. Shaayidha. Duuba maali hin deema? Ani dhufuuf hin La ta'e. la. Amma haati manaa nuti deeman hin jiru. Wayi akka wayi haati mana namaa seenee beekanaa mana hin jiru na duuba seenee. Akkas haati manaa seenee deemtan tan jarjarin. Bishaan si fiduu? Mee bishaan tokko ho'i. Hin dhugu hin dhugu hin dhugu. Kan mana irraa dhugan ho'i jiru. Halas. Maal kan tollat? Maal balleessi? Maal akka tollat? Hin deema ta'a bakka. Deema. Laa hin deemin hin deemin anaatu deema. Guyyaa biraa jechuun mana kiyya nan dhuftee mana kiyya lakkoofsa kiyya isin kan mana kiyya asuma har'a ni Ani dalagaa. maqaa manni kee gurgurachaa jiru kanaa mire. Ee ammaan tana namaatu qulfii gadi hin bee sanii fi nangasoo as taa'u deemee ta'a. Laa taa'e bakka. Sa'aatiin sa'aatii qabee. Anaa deema taa'e bakka. Nusa sa'a qofa haati manaa ni qabdi. Daqiiqaa 30 qofa. Halas. Oo warra harmee qaba daqiiqaa 30. Ati illee bilisa waa hunda ni agartaa narra ilaaltu. Maal? Waa hunda. Wanni jiru maal qoya? Maaltu jira tan? Maaltu jira? Maaltu jira? Maaltu jira? Bas afaanii kaase hamchoo. Maaltu jira? Mucoon afaan Oromoo ni beekti bara. Laa maal isin odeessitu? Harkaan dhiisi. Maaliif loltaati? Maaliif lolta? Tasgabbaata maaliif lolta? Isa akkamitti tasgabbaa? Maaliif lolta? Mikinaat. Maaliif lolta? Maaliif qaamni hundi keessa lolta okee? Maaliif? Yaa rabbi nama ta'e waan akkanaa sana dhiisi. Maal inni Natti Ramadaan. Ramadaana fi ati ati Ramadaana fi akkuma jiraama? Ati Arratti jettee gurguruu ne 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 jettu san waa hunda akka waa hunda hojii maala. Maaliif Ayya maal qabet? hin qabu? Bira qabaleetti miidhaan dhufee bara yeroo. Hayi ati namni sodaatee qaba seete. Maaliif jechuu dandeessi? Namni sodaata seete maa? Hai Hamza. Ayya. Bara dubbii akkanumaan dhaga'ee mucoon akkaan deematee ni fuudhee maal maal dubbii. Isirraa dhageessee dhugaan seen dubbisi. Isirraa hin ta'e. Nama biraarraa hin dhaga'e. Laa bool nama. Mucayyoon tam siin jaana. Mucayyoon tam siin jaana. Ani immoo mucoota akka fuudhee Hamzaan fuudhuuf deemaa jiranii haasawaa dhaga'ee hin jira maalitti nu hino inni maaliif na dho'istan. Bool fuudhan ni kijibdi. Laal abba isumaa sitti. Isin wallaahi isini Ee. bakka biraarraa hin dhaga'e. Ni kijibdi yoo tun namnummaa sun ni kijibdi fuudhan. Ani akkamitti isaa irra jira hanganaan gaafa fuudhu milisee si godhadhee si wajjin akkasii fuudhee jetti yaada qabna si wajjin fuudhan. Anis akkasumatti hin quba qabaa bara maaliif Laa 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 hin fuudhan hin fuudhan. Hamzaan saayiba keetii. Umayni naa amantaa miti Hamzaan saayiba keetii. Yaa gadhaabbu gadhaabbu wantan gadhaabbu nyaata. Maal isin Hamzaaniin diina keeti saayiba keetii miti. Laa ani kun diina. Wallahi Hamzaan diina keeti. Umayni Anaaf inni amata meeqa Saayibni wajji nyaataa wal nyaatu ni jira. Amata meeqa wajji nyaatu Ni jira ayi lal mataa isaa akkana ol ka'e akkana godhu ni gartaa mi gadi isaa. Dhiiga kiyya akkana kan jiru if kabaji if kabaji if kabaji akkanatti. Harkaan adamuu Hamzaasa. Laa naaf jechuun saayiba turreemi. Saayiba Saayibaani. ammallee saayiba. Takkaana takkaan sharanaa isii aduunyaa argite. Hin agarre. Duuba isin tun maal Isa fakkaataa jira dalee akka inni quban qabne akka inni hin beekne miskiina mi akkuma isaatiif nama ta'a inni. Eenyu miskiin? Inni miskiina mire akkuma isaatiif nama ta'a. Qarree hunda neeqee fi duuba deebitee jala garagaltee. Yaa miti ati qabrii waa sii qotu hundatti joozerii sii qonne malee. Joozerii ija qabrii sii qonne malee. Maal ati dubbii karaa fi mucoora kana kan maal? Ati akkanas kan baay'ee haa haati manaa dhuftu haa arku illee waan hunda si argina. Haadha manaa dhufa ati haati manaa maa dhufta namni hin deemu kalaas. Hin deemtu kunuunsa. Taa'e haati manaa dhufu keessa maaliif jajjataa miti? Hamza. Haati manaa dhufte. Hamza. Agartee mi'aan saayima kee dakai. Eenyu? Maali weeri ta'a? Jartii amsaa jartii amsaa. Jartii amsaa jartii amsaa jartii amsaa jartii jartii isin naqaw isin naqaw. Taa'e haati haati Yommuu banaa. Maal weeri maal Calcee bee yuunivarsiitii osoo sanuu. Ati meeru kan hin beektu kan hin beektu isa kana. Nan beektu amma na irraanfatte gaa. Hin beektu isa hin beektu maal irratti dalagaa Narraa usii. Hamza. Hojiin ta'e kana. Maal gaafa ollaa kanaa dhalate gaafa An gaafuma sanuun beekee bara akka ati isii goofte. Eh? Gaafuma sanuun beekee. La ni ni Maal as fidee maali? Akka kiyyaan na fidee. Haqa Akka kiyyaan na isaati. fidee. Maal narraa qottaa maaltu fide hayi hayi. Isin bisalee akkasuma gara biyya lafa qottaay. Mana qottaa hin ta'e manni haala baati. Manni haati haala baati. Hamza. Umeer gaafadhu. Lachuu heerumuuf deemta. Laal isiin ni kijibdi. Isiin ni kijibdi ati hoo? Arkee bara amma akkam jechuun ni deema. Hayya isiin ni kijibdi ati hoo? An maali godhe memma? Maaliin godhe? Eh? Maaliin godhe maali? Biyyoota na isaa bachiisee fidee baadiyyaa kana keessa galchee asii jala gale dalagaa irraa illee beeksise. Qaadi. As Ani hin galaa bachiifne. illee duraataan Ani hin bachiifne. Innis karaa isa dhaqe. Anis maaliif bakka takka kireeffatanii galuu dandeessu? Gaafsan. Isiin isa jalaa badde gisee isii dura gartusa maaliif itti himuu dhabdeeti isatti gisee guyyaa duri. Carraa isaa amma. Hai, inumaa ajaa'iba Please, qabda. carraa isaa Dhaabbadhaa amma. wal cinaa laagolee eeggachaa tokko tokko. Amma na dhaggeeffadhu mee ilaati. Cal jettanii miisin. Hamzaan. Kijibuuf hin deemin. Hayyee. Os ni fixadha. If duran waywaatiin kaama. Maali? Eh haa waywaatiin if dura. Kijibuma si Amma anaan barree jira waa hunda Maal waan barte bee? waan ati taate Umayri gochuu taatan bareetiin jira. Hin jirjiru. Baatii jaha guutuu Hamzaan miciyyoo si jalaa bachiiseeti as fide. Isaa bachiise malee miyyoo. Isaan bachiisan jin. Os ati maaliif beekta? Hai, Hamza. Mucatti fayyaa qabdi isa tolu. Harkaan gattaa kanarra. Ati hoo fayyaa qabda? Maaltu si fide? Nam ta'e barate. Firaachi lolee. Isinoo mana nama nama dhufu isinoo guyyaa meeqa mana namaa bultee Isin lamaa kun maal walii taatan? waan takka waliin ta'a. Obbolummaa walii Ani qabdi. numaatu isinuma sadeenu shakkiin qaba. Obbolummaa walitti qabdanii. Obbolummaa walii qabdi. Isinuma Maaliif sadeenu bachiiste? Obbolummaa walii qabdanii. Yoo obbolummaa walii qabaate maaliif si jalaa bachiise? Hamza ati gaafsan ani isin bachiifne ani bakkuma isin qottee quban qabu jettee na hojii barbaaduun turre ati gaafsan. Akka nama Boo- quban qabnetti. Ifumaan badde malee hin bachiifnu mee. Khalaas asii wal garree mtuan hin garree wal Maal himuu dhabde guyyaa dura gartisiisaa? Gaafsan Ani egaa si dura guyyaa sadiin argeen. Way xiyyaati baatii jaha guutuu mana kana keessa galuutti hin jirtu. Qabe fanqee olii gadi. Isillee baatii jaha galuu jirti guyyuma. Sawwaan sidda kadeemuu qabu. Uuma sidda kadeemuu. Bara waan mana keessanii waan na hin qabu. Waan na dakalee jira malee keessa. Isas fuutee deemuun isas barbaada asitti dhufu mana kiyya dhufu. Hamza mana ol fuudhaa. Naaf isaa ol fuudhaa. Duraanuu lama Deem. nama itti Nama kana kanaan fuudhaa miti nama afaan dheeratu. Kijibduu. Silaatiin heerumaan. Dumaa silaatii keetii fuudhi. Nama kana kanaan itti heeruma. Shayxaana guddaa. Deem shayxaana akkasitti heeruma. Inumaa Lolli gaamma firaa qabaas jinis jalaa ba'e waan ta'eef Firaachii irra lolee deemee. Akka firaatti dhiibi eenyurra deebisame? Narra deebisamoo? Takkinuu moo biqiltuurra deebisamoo eenyurra deebisa? Eenyurra San beeksisa dhuftanii mana kiyya irra shaamaana irra dhaabdan. Inni maal mana keetii godhu? Ollaan an dhufe. Ollaan Ollaan Ee, dhufe. isoo maana fiddan hin beeku. Ollaa keeti. Inni sin beeku. Wallahi. Hin beeku. Inni sin beeku. Ee, nan beeku. Amma dirqiin isa heerumta akkam taata? Dirqiin isa heeruma sitti nama na Hamza, heeruma hin fuunee meetusi? Fuuneen. Hin fuunee Hin fuunee. Kanaaf dirqiin bakka wantaa san geessineetu mana kaa isa Qabe guutu. fanqee olii gadi. Waan akkana. Hai, maal of ta'e hai gadhiisa haal. Hin fuunee ofitti Maaltu si fide? Hai. Mucoon maaltu duuti dhorki? Boo meedhaan alaa Gadhiisa alaa kana alaa. gadhiisa kanaadha. Gadhiiseetti. Ay. Isa gadhiisi. Mana kiyya dhuftanii hoo? Umayni gadhiisi dhala. Dhala dhala gadhiisi gadhiisi. Rabbi kiyyaa. Laal fitiraan Mana kiyya dhuftanii hoo? Kanaaf gadhiisi. خلاص بدأت خلاص خلاص Kanaaf gadhiisi umayne. Mana kiyya كسروا كل ذلك أبي جيسن أبي جيسن أبي جيسن أبي جيسن أبي أبي جيسن أبي جيسن Harka keessa. Gadhiisi umayne. Irra irra yoo. Tun. Boo boo. Deem deem. Achi. Dhiisi gaa mucoo dhiisi. Jaartii ta'e hin dhiisi dhiisi gaa tun. أمي ولا حمل أمي Galla kisi yaa mucoon. ولا حمل Mucoon. أبي جيسن أبي جيسن أبي جيسن Atis gadhiisi. Atis gadhiisi. Ol ka'i